بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على خير خلقك. أما بعد، kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtan hundatti, kan kaabaa, kan kibbaa, kan bahaa, kan dhihaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى guyyaa har'aa wanni as taa'uu dandeenyeef Rabbiin سبحانه وتعالى haasawa isaa ulfaataa keeysatti إنما يخشى الله من عباده العلماء, waa'ee cilmiidhaan wal qabatuun ilaalchise. Cilmiin akkuma beekamu bu'uura diin islaamaati, asliidha. Haqiiqaa cilmii, maalummaa cilmiitiif ulamaa'a Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti taraa hedduu deddeebisee haasa'ee jira. Akkasuma ilmaan Aadam wanni hayawaana kaawwan irraa adda isaan taasise, lubbu qabeeyyii kaawwan irraa wanni adda isa taasise beekumsa jechuudha, cilmiidha. Sheekonni cinaa kiyyaan taa'an, Asheekh Abbaas Shaanee, bara hedduu eegaa bu'aa bayii hedduu, dhooqa hedduu keessa, tabba hedduu eega deemaa turaniin booda, jalqaba cilmii jalqabuu isaanii irraa ka'ee ardha Rabbiin سبحانه وتعالى bara kana keessatti hijiraa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم 1445, baatii Rajabaa guyyaa sagalaffaadha, akka lakkoofsa Habashaatti 2016, Yakkaatitti 12 jechuudha, akka lakkoofsa miilaada Iisaa صلى الله عليه وسلم 2024, Janawaarii bulii 21 irratti jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى eega isaan ifaajanii, laga hedduu keessa deemanii, ifaajee hedduu keessa dabranii, bakka hedduu keessa naannahanii, akkasuma sahaabaa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين diinii kana bakkaan gahuudhaaf bakka hedduu keessa kan naannahanidha. Rabbiin walitti isaaniif qabee taariika amma himnee dabarsine kana irratti magaalaa Shaashamannee irraa gara Zuwaay qubatuudhaaf إن شاء الله taariika amma himnee isiniif dabarsine kana keessatti kan ta'u taha jechuudha. Irra deebi'uudhaan sheekni keenya dhaloota isaanii kan lammaffaadha, baga argitan isaaniin jechuudha barbaada. Ammallee irra deebi'ee baga isiniin gahe jedhee salaama ka isaan fuudhu taha إن شاء الله. Daawwattoonni keenya maqaa keessan baratuudha barbaaduun hin malaa eegaa sagalee kana dhagahanii jechuudha. Kanaaf maqaan keessan guutuun eenyu jedhamtan? Eessatti dhalattan? بسم الله، الحمد لله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله، faaruun ka Rabbiiti. Rabbii hadhaa qooda kana haasa'a kana kun ka haasa'u godhee, kaan ka caqafatu godhee, har'a waliin nu ga'ee, الحمد لله, faaruun ka isaati. Gaafii isaaniitiin dura an ergaa qabu, ummanni islaamaa asaatizaa irraa ka'ee, akkasuma imaamman dubartii, shabaaba, shabaabitittiin hundinuu guyyaa ammaa isiniin jedhan kana kan itti himellee kan ittiin himnellee affii naa godhaa. Guyyaa kana qooda waliin ammallee fudhatu isin beeksisaa, narra akka hin laallee affii naa gootanii, ka dubbiin kun isin bira ga'eef isin bira hin geennellee akka waliin qooda fudhannu isiniin jechaa. Maqaan kiyya akkuma beekamu maqaan silaa lama. Tokko maqaa aadaa, maqaa aadiyyii jedhanii ka abbaa fi haati namatti baaftu. Tokko maqaa sharciyyiidha. Maqaan kiyya kan duraanii ni baay'ata, haga maqaa shanii ga'a. San keessa ammallee garii ammallee kama abbaan naan yaamu, gariin ammoo ka akaakayyuun naan yaamu, gariin ka akkawoon naan yaamtu. Kanniini maqaan guddaan ammallee kan biyyi ittiin na beekuu, ka ollaan gosti ittiin na yaamuu, Dannaboo kana. Insha Allah sheekatu ammallee narraa qayyare. Sheenni qur'aanan irratti jalqabe isatu ammallee shee Amaan Siloo jedhama. Isaantu maqaa kanarraa, Dannaboo kanarraa, gara Abbaasitti ammallee qayyaran. Kana jechaadha. Hadha maqaan kiyya kan biyyi na beekuun Abbaas Shaanee Nageessoo Albooranii jedhamee beekama, gosatti Booranaa. Naam. كثرة الاسم يدل على مزية المسمى. Waan jedhamutu jira. Maqaan namaa heddummaatuuni yaamamaan suni jaalatamaadha, sadarkaa qabaa jechuu irratti mallattoo tahaa. Kanaafuu maqaan rabbii kennaa 99 ta'e. Maqaan nabii kennaa sallallahu alaihi wasallam haga dubbii asahii qawlii irratti haga shanii gaha jechuudhaani. لأن كثرة الاسم يدل على مزية المسمى waan jedhaniifi. ما شاء الله، إن شاء الله akkuma ambi ittiin isin jaalatee isin yaame san bakkuma namoonni sun jaalatan ka geessan taha. Akkasuma barri isaan keessa dhalatan yoo tahdiidaanillee tahe, taqriibaanillee yoo tahe, insha Allahu ta'ala isas akka nu ibsan. Taarikni biyya Habashaa kun baay'ee hin barraa'u. Keessattuu taarikni biyya saba keenyaa kun baay'ee hin barraa'u. Namni taarika waa kaa'u baay'ee hin jiru. Wa ammaa bitaqriibi manguddoo gaggaafadhe, barri dhaloota 1990 ammallee 79, 1979 dhaloonni akkanaa jedhan. Iddoon dhaloota iddoon kuni bootaa kana jedhee an hin yaadadhu, garuu naannoon an jiraadhu, naannoon abbaa kiyyaatiif haadha kiyyaa, Boollee Diriichoo jedhamuudhaan beekama. Naannoon dhaloota Boollee Diriichoo jedhamuudhaan beekama. Magaalaa Bulbulaati gara kaabaatitti ammallee yookiin bahaatitti argamti, ganda Ho'ituu Baasumaa. جزاكم الله خيرا. إن شاء الله bara dhalootaattis nuuf himanii jiranii gaggabaabsine. Insha Allah daawwattoota keenya, ittaan suuraan akkasuma jalqaba ka'umsa irratti maal maaliin jalqabdan? Maal hojjetaa turtan? Yeroo qe'ee teessan keessatti maal dalagaa turtan? Akkamitti gama ilmii kanaa dhufuu dandeessan? Mee achirraas nuu kaasa. Duraani haga bara 90titti, haga bara 91titti loon tissaa, tissee horiitiin beekamaadha. Tissee looniitii fi re'eetiin beekama. Attaan sangaa xamadeen beeku guyyaa takka ilal'aan. Waan biraa ammallee hin beeku, dalagaa biraa an hin beeku. Dalagaan loon tissituudhaan beekama. Haga loon ollaa wali qabaa tisu takka, haga natti kennan takka, loon tissuudhaan beekama. Bara 1991 mana barumsaa jalqabee, Diriicho bootaa, mana barumsaa Qalba Bootaa jedhamutti jalqabee haga 96titti barataa ture. 96 eega ga'ee abbaan kiyya barumsa kana dhiiftee odoo qaraate jedhee 95 na haasa'ee. 95 inni barumsa dhiisii qara inaan jedhee jennaan, amman galmaa'e jedhee harka dide. 95 san babbaradhee jahatti ammallee ba'ee. Eega ammallee jahatti ba'ee barumsa dhiisee gara qur'aanaatitti deebi'ee 96ffaa. Insha Allahu ta'ala bakki sheekni keenya bakki isaan itti galuu hedan magaalaa Baatu, ganda Abboosaa, ganda Abboosaa jechuudha. Hijiraa rasuulaa 1445 baatii Rajabaa guyyaa sagalaffaa jechuudha. Akka lakkoofsa biyya keenyaatitti Yakkaatitti bulii 12 jechuudha. Insha Allahu ta'ala. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.